Irreecha baranaa kan baay'ee ajaa'ibu ija lamaanan ilaale'an. Irreecha kana keessatti waa baay'een arge. Shamarran babbareedduu baay'een arge. Dargaggoo babbareedan baay'een arge. Keessa bahee irreecha kana irratti jaartiin nama mararti. Jaartiin kan umuriin irra darbee yeroo ammachuudha. As keessatti baay'een otoo dhufee amma fuudhee gala namni baay'een. Si gala miti maaliif namni hundumtuun bareeda amma shamarran carraan gaa'ilaa nutti cufamee namni nu ilaaluu dideedhani irreechaa dhufan. Maaliif miidhagina jira kaas bareedina jira. Wan mudannoon xaddaana mudates kana as yoon deeme bareedduu achi yoon deeme bareedduu akkas yoon gore bareedduu kan si ajaa'ibummaan fuune. Hin fuune. Maal immoo qeeqa maalii qabdu mudannoon keessanoo maali? Maaltu immoo gara fuulduraatti utuutti fufee utuutti dabalame yaada qabdu sun irreecha kana irratti? Qeeqaa ni qabu. Tokko uummanni ammayyuutti haa dabalamu. Inni mana akaayii akaawwata yoona taa'e nuti asii safuu Oromoo aadaa Oromoo akka kanaatitti beeksisaa jirra. Lammaffaa irratti itti haa dabalamu kanan jedhu warra jalatti jiinsii uffatan uffanni aadaa itti haa dabalamu hin jedha ammas. Itti haa dabalamu kanan jedhu amma immoo sirba godina tokko qofaa ta'uu hin qabu. Itti haa dabalamuunis raayyaan itti haa dabalamu walloon itti haa dabalamu. Miidhagina miti kun. Atama fakkeenyaaf uffannaa uffattee jirtu akkuma kan koo uffata aadaa Wallaggaadha. Maaliif uffatte uffata kana? Nama bitee naa kenne naaf. Nama bitee naa kenne akka carraa ta'ee birriin qabu tureen immoo innumti naa kenne naani kan godina eessaa akka ta'e iyyuu an hin gaafanne. Amma Wallagga ta'uusaayyuu sirraan bare kanuma Oromootiin naanuma uffadhean. Arsii ta'ee Jimma ta'ee nan ilaallatu kun naan. Si gale miti? Inni guddaan uffatichi kan Oromoo ta'uusaati. Irreechi anaafi irreecha. Irreechuma baqa irreechi anaaf hiika biraan qabu jechuudha. Qeeqee ani qabu immoo jechuudha. Dhuftanii warri daabboo nyaattanii dhiisaa. Hin ta'u Oromoon dhadhaa nyaata. Maanni daabboo karaarraa nyaannu nuti? Nuu qalaa karaarratti fooniin beekama Oromoon. Foon nyaachaa yoo deemne inni kaaniyyuu immoo nu kabaja. Biyya aannanii, biyya dammaa. Iddoo hundumatti qalamuu qaban jedha gaane. Qalamuu qaba. Cooma sanuu, cooma ta'uu qaba. Ammaan ni batamma nuuqqannee irraa soollee huqqanneer. Hagabuu bulli, hagabuu ooli. Inni kun itti yaadamuu qaba gaala. Lalasa kanatti itti yaadamuu qaba tokkoffaa irratti. Namni baay'een immoo dhufa. Otoo qalamuu jalqabe otoo nyaanni gaariin dhufee namni baay'een hin dhufaa jechuudha. Inni guddaan immoo eenyummaa keenya calaqqee eenyummaa keenyaati. Addatti immoo Oromoon uffata godina garaagaraa haa uffatu. Shawaa ta'ee kan shawaa irratti jechuun qabu. Wallagga ta'ee kan Wallaggaa irratti jechuun qabu. Bakka kan godina barbaade kunoo akka koo uffatee Oromummaa qofa nuuf haa ibsu. Kana jechuun barbaada haadha. Ayyee naaf galatoomii ayyaana bara dhufu irreecha bara dhufuutiin nagaan nu haa ga'u dhaamsa bal'aa nuuf dhaamtanii irreecha bara dhufu turatti wal arginaa turtii gaarii. Haa ta'u. Si hinna dabarsita miti isa ammaa kana. Asumaan isiniif dabarsama. Karaa libsuu miidiyaadhaan isiniif darba. Uffanni ilaala ka. Eeyyeen. Bagan dhufe yoo Hayyee.